Finyo jaalalaaniikne jibbaan deebisnee hiine wanta afaaniin dhufe funyaaniin deebisnee tufne jaalalaa wal fo'annee jibbaan gargar facaane wanta hamma mixii fi jilbaan lafa foqoqne aduu taanee mul'achuuf fiigna harka qeerramsaa utuu jirtoof qixxeessunuu kunoo taane fixeensa sagaleen keenya dibbee ekeraa boollaa kaasa oduun keenya si jibbee ulfa garaatii baasa utuu maraatuu jennuu fayyaan maraatuu caale utuu hoomaa hin argin kan nuti taane caale wanti nuti dubbanne nuun taane hakka yaanne utuu yeroo komannu biyyootiif galii taane. Isa darbeef gaabbee guyyoota nabaaru jaalala kumadhee miira koona waalu amma fanaaf ta'e hundunaaf galeera jireenya si malee jiraachuu bareera kuusaniin kennanii hawwii akka dhaalaa aarsaa kaffalanii dhabuunu jaalala akka hawwii keessa kotmee waan tiyyasuma amma garuu addaan feetu lafa marree daangaa qabaa barmiidhamni naafoosuma dhiisuudhaa dhiifamni maaloon hangaafatini araara naafoosiif dhiisuurra si dhiisuutu caalam. Eeyyen nama namni akka kootii gatii koo kan barbaachisuu fi barbaachisuu dhabuu koo murteessuu hin danda'u. Gatiin waan kalaqame tokko eenyu caalaa isa kalaqetu beekam. Kanaafi gatiin koos warra waliin kalaqamne osoo hin taane isa nu kalaqe uumaa qofaatu beekam. Kanaafiyyuu galmee kee cufiitii mana galmeetti deebisi. Jaalatan furrii ishee duukaa jibbaa warqii ishee duukaa jedhu marreenis kan afaan seenaa kee qorachuu fi mul'ata kee yaafachuutti dhiisem jaalalan dhugaasiif qabu baasee sitti mul'isem ati garuu wanta ta'e hundumaa dagattee galma galmeen qabnetti qofaa koo nagatteem yeroo bakka laattees natti jijjiiramte ani garuu dudduuba koo yaadee guyyaa dhaloota koo nabaaru wanta ta'e hundumaaf lakkan hin gaabbu. Amma mee amma gasoo baannee boolla waachaa walii qonnu maaliif rakkoo walii bannee furmaata waliin laannu jiraatti walii yaannee silaa waliin dirmannu du'aatti walii gadoonnee sirmol irraan harcaasnu silaas wal koomiif malee rakkoo furmaatan qabnu akka bineensa daggalaas quba waliin qabnu fiigicha geeban qabne maaliif dorgomna dirreetti yaanee firooma hiikan qabne maaliif imanna gochaa eegganne amma mee yaa jiranaa maal godhii wal koomannaa bullee bubbullee laallaa yoo hormi firatee barana malee bu'aa yaada carraadhaa maaliif wal foona yaa jamaa nutu situu taaneessa yaanne hormati mataa Roma erga waliif taane fira waliif taana tubaa malee maaliif wal gaarreffan normaaf fira wallaallee Caalaatti kan siif yaaduun jiru sumatu ofiif jiram sirra kan sitti yaanuun jiru yeroo baay'ee maatiin keenya namni nuti baay'ee jaallannu nu irra nuuf wanta yaadan nutti fokkaatam garuu mitim sirra kan siif yaadu eenyumtullee hin jiru yoo huumaa kee ta'e malee kanaafuu yeroo fudhu ofii kee of jijjiiruuf yaalim ammayyuu ni dandeessa zeeroo fuutee tokko gochuu jabaadhum waaqnis waliin haa ta'u. Nasuufun kee caalu dhoskaan naqimmiidaa harmas fakkeessitee xuuxxoon na sossobdaam gaafa firri dhufu waadhaanaaf taataa gaafan qofaa dhufu bineensa natti taatam afaan na dhiigootee marartoon na waamtaam fira keessaa footee qofaattis na baastaam ollaan gaafa dhufu ani mucaa keedhaa ijoollee kee keessaas ani diina keedhaam egaa maalan godhaa ana humnan qabu ijoollee keen gahin hamaa sittaa qabu carraa taanaan malee hanisaadha qabaam ammeenya haadhormaa duruu gurraa qabaam yaadannoon ishee haadhormaa hamtuuf naafaa taatum. Simmararuree gaafan akka joobiraa bakka hunda fiigu kaayyoo kos dagadhee yoon qofaa dukkana taa'u anoo yaadeen beekum guyyaa tokko yoo akkatti bultee jijjiiramtu mararteen si ilaaleen caba kee mokkola gadda koo dagadheen gammachuu kee kolfa ofii koo yakkameen siin bilisa baasa siin jiraachisuufan ofii dafqa cobsa utuu lubbuu koo wareegee lubbuu kee sii tiksu maaliif siif hin galu hiyyee caraanuun koo arra maaltu taanaan natti jijjiiramte kanan simmararreem. Finyo jalalaan dhiigne jibbaan deebisnee hiine wanta afaaniin dhufe funyaaniin deebisnee tufne jalalaan wal fo'annee jibbaan gargar facaane wanta hamma mixii fi jilbaan lafa foqoqne aduu taanee mul'achuu fiigna akka qeerramsaa utuu jirtoof qixxeessunuu kunoo taaneen fixeensa sagaleen keenya dibbee ekeraa boollaa kaasaa oduun keenya si jibbee ulfa garaatii baasaa utuu maraatuu jennu fayyaan maraatuu caaleem utuu hoomaa hin argin kan nuti taane caaleem wanti nuti dubbanne nuun taane akka yaanne utuu yeroo komannu biyyootiif galii taaneem. Beekaa jechuun wallaalaa waa biteessa dungoo qabsiisu mirga hiyyeessaa falmeessa dukkanabsiisu qaawwa sobaas duucheessa dhugaan dhaadatu isa harka duwwaan falmee diina injifatu isa dafqa lolaasee gatii dhiigaa argatu isa madaalamiif dafee furmaata argatudha. Marreesinis yeroo boqonnaa keessaniitti kitaabota garaagaraa dubbisuudhaan beekumsa dabalataa argachuu barbaaddu marree kitaabni Muusaa Horattoon barreeffame sodaa kee mo'adhuu fi faajanii argan kan jedhu yeroo ammaatti kaastanii bakkeewwan garaagaraatti argachuu dandeessu godina Arsii lixaa magaalaa Shaashamannee godina Shawaa Bahaa magaalaa Adaamaa godina Baalee magaalaa Roobee godina Booranaa magaalaa Yaaballoo godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtee godina Arsii Bahaa magaalaa Asallaa godina Wallagga lixaa magaalaa Gimbiitiin argachuu dandeessu
yaada dabalataatiif lakkoomsa armaan gadiitiin eeloonuun jedha.